Akam jirtu daawwattoota keenya FiB irraa yeroo oduu rageenyee jirra andaaneel tasfaayiti tursii gaarii. Guyyaan turizimii addunyaa soddomii arfaffaa fi qophiiwwan garaa garaatiin naannoo sidaama magaalaa Hawaasaatti kabajamaa jira. Qophichi guyyoota lamaaf ni tura jedhameera. Qophiiwwan egzibiishinii dabalatee naannichatti kan argaman iddoowwan turistii daawwachuun akkasumas barreeffamoonni qorannoo garaa garaa dhiyaachuun mariin ni taasifamaan eegama. Guyyaan kun mata duree turizimii guddina hunda galeessaaf jedhuun kan kabajamu yoo ta'u, hooggantoonni hojii mootummaa olaanoo of irraalaaf naannoo sirnaa kanarratti argamaniiru. Ayyaana masqalaa damaraas ta'ee sababoota garaa garaa birootiif riichiitii dhukaasuun dhorkaa ta'u poolisiin magaalaa Finfinnee beeksise. Dhorkii kan taasifameef riichiitii dhukaasuun wal qabatee namoonni nageenya booressuuf fedhii qaban wantoota dhukaafamanii fi walitti hidhamuun dhukaafamanitti akka hin fayyadamne ittisuuf akka ta'e eerameera. Gochaa yakka akkasii ittisuuf ayyaana damaraa masqalaa fulbaana 16,2014 kabajamu irrattis ta'e sababoota biroofis namni dhuunfaanis ta'e dhaabbanni kamuu qaama ilaallaturraa hayyama utuu hin argatin riichiitii dhukaasuun akka hin danda'amne akeekkachiiseera. Hawaasni kana hubachuun deeggarsa barbaachisu akka taasisu poolisiin magaalaa Finfinnee ergaasaa dabarsee jira. Kanaan dura dhorkaa poolisiin dabarsee ture irra darbuun qaammee 5,013 halkan keessaa sa'aatii 11:00 fulbaana bara haaraa fulbaana 1,214 kutaa magaalaa Addis Katamaa Bataskaana Rufaayil jedhamu keessatti namoonni 3 bara haaraa sababeeffachuun utuu riichiitii dhukaasanii to'atamuun isaanii yaadatama. Kanaan qorannoon isaan irratti taasifameen tokkoon tokkoon isaanii wabii birrii 4,000 gadhiifamanii dhimmi isaanii mana murtiitti ilaalamaa akka jiru poolisii magaalichaa beeksisee jira. Haaluma walfakkaatuun kutaalee magaalaa Boolee, Qirqosii fi Yekkaatti namoonni utuu riichiitii dhukaasaa jiranii argaman dhimmi isaanii adeemsa qorannoo irraa akka jiru ibsameera. Miseensonni diyaasfooraa naannoo Oromiyaa sirna hundeeffama mootummaa haaraa naannichatti guyyaa sanbataa gaggeeffamu irratti argamuu fi Finfinnee seenanii jiru. Miseensonni kunneen dharraa ganama yeroo isaan buufata xiyyaara idila addunyaa Boolee ga'an hooggantoonni mootummaa naannoo Oromiyaa simannaa taasisanii fi jiru. Miseensonni diyaasfooraa irraa gara biyyaa dhufan kun sababa ilaalcha siyaasaa isaaniif biyya irraa baqatanii waggoota dheeraaf biyya isaaniirraa fagaatanii kan turanidha jedhamee jira. Ministeerri barnootaa Itoophiyaa qulqullina barnootaa eegsisuuf qooda fudhattoonni hundi xiyyeeffannoodhaan hojii barnootaa tumsuu akka qaban beeksise. Jiilli ministeera barnootaa federaalaa Dr. Injiinar Geetahuun Makuriyaan dorfamu meeshaalee barnootaa daa'imman 1,600 arjoomee jira. Daraartuu Garbaa akkatti nutti dhiyeessiti. Ministeerri barnootaa Itoophiyaa qulqullina barnootaa eegsisuuf qooda fudhattoonni hundi xiyyeeffannoodhaan hojii barnootaa tumsuu akka qaban beeksise. Jiilli ministeera barnoota federaalaa Dr. Injiinar Geetahuun Makuriyaan dorfamu godina Iluu Abbaa Booriitti manneen barnootaa adda addaa daawwateera. Kaayyoon daawwannichaa jalqabbii barnootaa bara 2014 ilaalchisuun sochii jiru qabatamaan ilaaluu fi daa'imman yeroodhaan gara mana barumsaatti deebi'uu akka qaban onnachiisuuf ta'uun ministeera barnootaa federaalaa Dr. Injiinar Geetahuun Makuriyaa himaniiru. Turtii isaaniitiinis godina Iluu Abbaa Boor aanaa haalutti mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa haluu gammachiis ofii isaaniitiif itti baratanitti argamuudhaan daa'imman abdii biyyaa ta'uuf arra sirnaan barachuu akka qaban gorsaniiru. Kabari yaallu የተለያዩ ትምህርት ቤቶች ያላችሁ ህጻናቶች ትምህርታችሁን እባካችሁ ጠንክራችሁ እንድትማሩ ጠንክራችሁ እንድትይዙ ትልልቅ ቦታ መድረስ እንደሚቻል ከሀገርም አልፈን ብዙ ሀገራት ብዙ ቦታ መድረስ እንደሚቻል ላበረታታችሁ ላጠናክራችሁ ፈልጋለሁ። ጂል ሚኒስትር በርኖታ ፌደራላ ዶክተር ኢንጂነር ጌታውን ማክሪያን ዱርፋሙኩን ሜሻሌ በርኖታ ዳይማን ኩማፍዲባጃ ከንከነን ዮተው ማንኔን በርኖታ ሰዲከሰቲ ደሬዱሎ መንዲብሰኒ ሱፑፊ ከንደበለታ አከ ኢጃራሙፍ ደግርሰ ማለቀቀርሺ ሚሊዮን 11 ኦል ታስሰኒሩ ሞነዚህ የተሰባበሩትን ትምርት ቤቶች በተለይ ዛፎድቆበት የተሰበረውን ትምርት ቤት ከኦሮሚያ ትምህርት ቢሮ ጋር ሆነን ባጭር ጊዜ ከዚህ እንደተመለስን ገንዘብ እንልካለን በትምህርት ሚኒስቴርም ተነጋግረናል። ስለዚህ በተቻለ ፍጥነት ከዚህ ሳምንት መጨረሻ ያው እዛ ስለምንመለስ ከሚቀጥለው ሳምንት ጀምሮ ትምህርት ቤቱ እንዲሰራ አደራላለሁ ለመስ
جيلا منستيرا برنوتا فدرالا وليندا ونيشارتي كان أرغمان هوغانا إتي آنان بيرو برنوتا أوروميا دكتور غالانا غابري ميكايل موتوما نانو أوروميا كل كلنا برنوتا مركاني سود آفت إيفنو أولانان أجتشاج راتشو همانيرو Manneen barnootaa hawwataa barattoonni barnoota isaanii sirnaan keessatti barachuu danda'an ijaaramaa jiraachuu kan himan Dr. Galaanaan qooda fudhattoota sirmaachisaa jiraachuu dubbatu. Daawwannaa ministeerri barnoota federaalaa godina Iluu Abbaa Boor Bunnoo Beddellee fi Jimmaatti taasisaa jiran kun milkaa'ina hojii barnootaa bara kanaa tumsuuf yaadameetii jedhani. Bulchaan godina Iluu Abbaa Boor obbo Taarikuu Nagaash qaamota hoggansa olaanoo federaalaa fi naannoo Oromiyaa galateeffachuudhaan uummatni godinichaa hojii barnootaa tumsuuf hojjechaa jiraachuu himani. Barsiisonni fi maatiin barattootaa manni barnootaa isaanii daawwatamee fi deeggarsa argatan tokko tokko mootummaan dhaloota dammaqoo gama hundaan biyya kana borgama adda addaan geggeessan horachuuf tumsa mootummaan taasisaa jiru dinqisiifachuun milkaa'ina caaluuf gumaacha isaan irraa eegamu kan ba'an ta'us himaniiru. Jilli Dr. Engineer Geetaa'uu Makuriyaan durfamu kun godinichatti mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa haluu gammachiis mana barumsaa goree sadarkaa lammaffaa fi magaalaa mattuutti kan argamu mana barumsaa buubbuu sadarkaa tokkoffaa daawwateera. Waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Iluu Abbaa Boortu gabaase. Kabajamoo fi jaallatamoo daawwattoota keenyaa oduu keenya FiB raammaatiif qindeeffannee xumurree jirra. Waliin turuu keessanii fi ulfaadhaa siniin jenna. Daaniil Tasfaayiti 75-76 irratti yookiin jedha odeeffannoo wayitaawaa kan idila addunyaaf kan biyya keessaa argadhaa siniin jenna. FiB qophiin isaatti uffeera daawwadhaa. Yeroo gaarii.